Bismillaahi Arrahmaan Arrahiim jalqabni maqaa Rabbiiti. Suuratul Fiil suuraa arbaati. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadliil wa arsala alayhim tayran abaabiil tarmiihim bihijaaratin min sijjiil faja'alahum ka'asfin ma'kuul. Okay. Suuraan tun aayata 5. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 5 suuraa Makkaati. Lakkoofsi isii suuraa dhibbaa fi ra'eeta yoo torba taate dhiiraa fi yoo jaha taate suuraa dhibbaaf shanaffaa jechuudha. Akkasii miti. Akkasuma kitaabni kiyya kun itti malee waan an baasu suuraa dhibbaaf shanaffaa taate jechuudha. Okay, suuraa Makkaati. Suuraa dhibbaa fi shanaffaati. Aayanni isii shan istiin bu'iinsa Qur'aanaa keessatti suuraa kudha saddeettaffaati. Suuraa kudha sagalaffaati. Suuraa kudha sagalaffaati. Suuratul Kaafiruunatti aanteeti buute jechuudha. Isiin suuraa takkittii Qur'aana keessa jirtu ka qubeen isii marti laamiin dhumu. Fiil, tadliil, abaabiil, sijjiil, ma'kuul. Martuu Aayanni shananuu laamiin dhuma jechuu. Duuba suuraan tun sababa buuteef qabdi. Bu'iinsa sii duubatti deebineetu irraa haasofna bal'ifneeti. Amma maanaa sii fudhanna. Bismillaahi Arrahmaan Arrahiim jalqabni maqaa Rabbiiti. Alam tara hin garree yaa Muhammad kayfa fa'ala akka itti dalage Rabbuka Rabbiin kee akka inni godhe hin garree. Alam tara hin garree yaa Muhammad kayfa fa'ala akka godhe hin garree Rabbuka Rabbiin kee bi ashaabil fiil warra gartee arba fe'atee arba arba fe'atee taankii godhatee Baytullaahi al-Atiiqitti duule akka itti Rabbiin yaada isaanii hanqisee itti balleesse qissaa isaanii san hin dhageenne atin. Akkuma qissaa qissaa ashaabul ukhduud wassamaa'i dhaatil buruuj walyawmil maw'uud washaahidi wamashhuud qutila ashaabul ukhduud warra gartee boolla qotee karaa gubbaa tattaa'ee nama amantii islaama irraa deebi'uu dide ibidda sanitti ibidda keessa shidanii keessa nama darbu orma san qissaa isaanii hin dhageenne atin. Warra sun gartee orma naannoo Yaman fakkaata Zuunawaas nama jedhani mootii mootii gaafasii sanii Zuunawaasin suni nabi ergamuun duratti mootii warri amma gartee ashaabul ukhdud sun ka suura suura samaa'idaa fi buruuji sun nabi ergamuun duratti amma 70. Kunilleeni nabi ergamuun duratti guyyama 50. Nabi dhalatuun duratti guyyaa 50. Akka warra san goone warra san goone warra ashaabul fiil kanallee waan nu goone ati hin dhageenye qissaa isaanii jechuudha. Alam yaj'al hin goone Rabbiin kaydahum mala isaanii fi tadliilin fashala ka fashale hin goone dhabama hin goone. Alam yaj'al hin goone kaydahum mala isaanii duula isaanii ka isaan baytullaahi al-atiiqittiin duulan san fi tadliilin ka harkaa fashale hin goone ka dhabame ka bakka hin argatiniif hin goone. Wa arsala alayhim Rabbiin itti ergee bar itti erge xayran allaattii yookan jeettii lolaa jeettii lolaa Abaabiil garee Abaabiil jedhamtu itti ergee bar Rabbiin warra gartee Baytullaahi Al-Atiiqitti duula deemu sanitti. Shimbirreen tun bahararra kaate. bahararraa bararteeti bakka isaan jiran isaanii baytii bira gahe isaanii baytii bira gahe akkasitti hanqifte jechuu shimbirreen tun. Shimbirree yoo siif haa ta'u malee akka amma gartee biyyi lama hogguu wal loltu xaa'iraa jeettii adda addaa miiga jeettii atti gosuma xaa'iraa ta'e hunda jechuudha waliin darbattu kuun gartee meedarraa ka'ee kuun bahara keessaa bararee akkasumatti gartee wal dha'uutti jiran kana Rabbiin osoo wanni kun hin dhufiniin duratti irra ogeessa irra beekaadha. Shimbirree gosa abaabiil jedhamtu. Arraas jechuun naw'ii gosaati. Gosa. Gosa shimbirree sanii ta duultee dhuftee san. Abaabiilii sun. Takka abaabiil jechuun tuun kaatee dhuftee darbattee, tuun ammallee dhuftee darbattee, tuun dhuftee darbattee akkasitti wal jala ka deemtu jechuu gara gareedhaan. Tarmiihim in darbatti bihijaaratin dhakaa sijjiiliin jechuun dhoqqee ibiddaa irraa ta'e. Sheekha sagaleen hin jiru. Ustaaz maayikii qabadhu. Sheekha maayikii firaa bani maayikii cufaadha. Wayi itti bilbilame. Ta'uu mala. Musayibaa sagalee qabi hanqasu. Afwan dhiifama guddaa. Tarmiihim isaan darbatti bihijaaratin dhakaa min sijjiilin dhoqqirraa ta'e dhoqqee ibiddaa ta gartee kuusamtee haga gartee shumbura yookan misira yookan atara ta hagasii san fuutee isaanirra buuftii bar. Shimbirreen takkittiin sadihin dhufti saaruka sadihin dhufti jechuu. Saaruka tokko qoffetti qabatti afaani qabattee deemti. Tokko tokko immoo addaan miila lamaani qabattee deemti. Ta ammaa ammoo xaayiraan amma deemu kooluu jalatti qabatee deema kooluu jalaa darbata jechu banatee. Faja'alahum ni godhe Rabbiin warra ashaabul fiil san ka'asfin akka waraqaa yookan akka citaa ma'kuulin cicciramee yookan daakamee dhumee godhe bar Rabbiin. Faja'alahum isaan ni godhe ka'asfin akka waraqaa jechu waraqaa tokko ka ciccirame addaan godhe bar. Faja'alahum isaan ni godhe warra ashaabul fiil san ka'asfin ka'asfin jechuun akka waraqaa yookan citaa ma'kuulin bullaawaa caccabee yookan cicciramee bakka bakkatti addaan babbahee humna humnatti addaan babbahee bubullaawee godhe bar. Shimbirreen takkittiin dhakaa sadihiin deemti. Saaruqa sadii jechu. Dhakaan kun dhakaa akkaan ow'aati. Ka ibidda if keessaa qabu. Yoo isiin takka irraa buufte ni gaggaba. Ta lammataa hogguu isiin irra buufte ni du'a. Sadaffaa hogguu isiin irra buufte ni bullaawa. Akkasitti saaruka sadihiin darbatti. Maybe ni malti nama garii saarukni tokko bichaan irra bu'uun, dhakaan tokko bichaan irra bu'uun, nama garii sadeenuu irra bu'uun, nama garii lama irra bu'uun ni malti. Namni gariilleen ka gartee nagayaan bahelleen numa jira. Marti waa tahamee miti. Marti waa hin taane. Akkuma mammaaksa keessatti jedhan mammaaksa keessatti waan jedhani hambi duula dhaynaaniin namtichi gartee sodaataadha muuyaa baqatee lolaa gale. Namni tokko nafne jedhee hime. Jennaaniin intaloo waan jetteen marti dhumuuf Waa namni haada hin dhayne. Marti galuuf waa cidha wahiillee, aruuza wahiillee hin dhayne yaa. Aruuzuma namni nagaan ifirraa gale jechuu marti. Marti dhumuuf waa namni haada, waa haada namni hin dhayne. Marti galuuf ammoo waa aruuza yookaan cidha wahii namni hin dhayne jette. E ka du'ellee nima jira. Du'ullee nima jirti, galullee nima jirti jette. Duuba isaan kun garii isaanii achumatti bakkuma sanitti du'e. Bakkuma gartee shimbirreen darbatte san, Baytullahi al-Atiiq biratti yookaan bakkuma irraa dhoowwame irraa deebi'utti jiru sanitti du'e. Gariin ammoo nama gartee mammadaawee lafa dhadhawee jira. Kaba lafa dhawe isumaa mataa qabu akkasumatti takkaa yaabbachiisanii, takkaa akkasumatti deddeemaa gale. Takka kara du'e, takka biyyattuu eega deebi'ee du'e jechuun. Bakkeen sun Makkaadha. Bakki isaan irraa duulan ammoo Yaman. Anuu qissaa san isinii fiduu hidha, insha Allah kariin bal'isee. Teessuma amma tiinu kana keessatti. Gariin ammoo warruma gartee osoo homaa irra hin gahin Rabbiin nagaa baasee baqataa gale jechuu, oduu dabarsuuf jecha. Duuba qissaan kun yoo gabaabsinee finne, annabiin dhalatuun duratti guyyaa 50 nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi lakkoofsa faranjii 2020 guyyaa 16 baatii Nofeembaa kanu amma jirru kana, gaafa lakkoofsi faranjii kun 571 dhalate. Gaafni 571 dhalate. Makka dhalate. Makka dhalate, haadha isaa Aaminaa fi abbaa isaa Abdullah jidduu argamee dhalate nikaaha halaalatiin. Duuba nabi gaafa wanni kun buutu kana garaa haadha isaa keessa jira, ammoo abbaan isaa Abdullahin du'ee jira. Qissaa kana waytaa ashaabul fiilii kana. Wayta Rabbiin Baytullahi al-Atiiq irraa orma kana dhawee deebisurraa guyyaa sanirraa qabee nabiin guyyaa 50ffaa, bariisaa guyyaa 50ffaa gara haadha isaatii bu'ee dachii tana gubbatti argame. Eegasii seenan bal'aan kun dhufe. Sanirraa amata 40tti ergamee, suuran kunuu itti bu'ee, ni'maa Qureyshaa waan godhe itti lakkaawate, waan nabi Muhammadii godhellee hime. Sharafa Qureyshatii fi sharafa beytitii fi sharafa nabi Muhammad kana hundaafi warra arbaan deemmatu san beytii jigsurraa deebifnee bar jedhe. Suuraa Ilaafi Quraysh irratti qara'uufuu jirra. Duuba sababni wanni kun itti dhufuu danda'e, Abraha nama jedhamu tokkottu, inni kun nama Itoophiyaati, Abraha bin Ashram jedhaniin. Mootiin Itoophiyaa Najjaashii, Najjaashiin sun yoo maqaa ta'ellee ni malti. Yoo gartee akka paartii biyya gartee bulchitee amma amma walii dabarsituu yoo ta'ellee, akka Ameerikaa yoo pirezidantii tokko ta'e dimokiraasii jedhanii yookaan illee jumhuurii jedhanii, akkas ta'ullee ni malti. Haa ta'uti, fakkeenya mootiin Najjaashii ka gaafa gartee nabii san Asxama jedhaniini gaafasii san hin beeku, isa moo ka biraatii hin beeku. Duuba Abrahaan kun mootii Itoophiyaa irraa bakka bu'ee Yamanii tana gartee bal'ifatanii qabatanii Yamanii tana bulchan. Duuba qissaanii gabaabsaa, Yaman kana osoo bulchan xiqqoo Najjaashii fi mootii Habashaatii fi Abrahaa kana jidduu khilaafni wahii argamnaan, mootiin itti dallanee shaaruu feenaan, yoo an si dhiise jedhee itti kakannaan, Abrahaa waan mooticha kanaan if jaalachiisu, waan inni itti gammadu takka godhuuf fedhe. Mootichi kun Abrahalleen gartee Nasaara, warra Kiristoo kana ka amantii Nabi Allah Iisaa qabate, mootilleen warra gartee amantii Nabi Allah Iisaa qabattu qabatee harkaa qabu. Kana duuba waan mooticha ittiin gammachiisu godhuu barbaadee, dallansuu isaa kana gadi buusuu fedhee, waan jedheen San'aatti, Sana'aan magaalaa Yaman guddoo amma jirtu tana, Sana'a matanatti kaniisaa takka si ijaara bar. Kaniisaa akkaan guddoo taate. Kaniisaa akkaan bareedduu taate, kaniisaa akkaan dheertuu taate, ta kaniisan akka isii dachii tana gubbatti hin argamini yookaan hin jaaramini akkasii ijaaraa jedheeni itti ka'ee kaniisaa san jaaree, kaniisaa san maqaa itti baase, maqaa itti baasee maqaa wahiitiin moggaase. Dheertuu bareedduu ajaa'ibaati lafa ol fuudhamtuu wahirratti ijaare. Amma mooticha kana Habashaa ka dhufu kana osomaa itti eegutti jiruyyuu yaanni wahii keessa dhufe Abrahaa kana. Sa Arabni kun beeytimatti deemanii angoo qaba kunoo ani waraanallee ni qaba, yoo Araba harkaa beeytii jigsee akka kaniisaa guddittii tana itti deebi'anii akka beeytii muudanitti yoo akka muudan godhe hoo maal qabaa jedheeti yaade jechuudha. Yaannaani itti lafaa ka'ee waraana hedduu fudhatee, nama karaa beeku fudhatee, gabaabinnaan gara Beeytullaahil Atiiq duuluu duulu seenee gamas duule jechuudha. Karaa kana haga deeme deemee arba fudhatee, arba isaa keessaa arba 12tu jira si'a, arba keessaa ka irra guddaa Mahmuud jedhama. Ammoo Rabbiin asitti ammoo tokkoma keessaa dubbattee Ashaabul Fiil jedhe. Arbi sun duuba ka Abrahaan yaabbatee deemu keessaa maqaa dhawe. Arbi gaafasii sun akka tankiitti fayyadaman. Arbi gaafasii sun ka inni deematuun ka amma Rabbiin asitti dubbatu kun Mahmuud jedhama. Arba kanallee fe'atee deeme jechuudha. Karaa odeeffataa, karaa akeekataa akkasitti dhufe. Biyyi gariin, gosti gariin lolteenii cabsee bira bahee dabre, gosti gariin ammoo harkumatti kennattee irraa gartee wal taheeni bira bahee dabre. Qureeshatti hogguu dhufe, Qureesha wal mari'attee hin lollaa hin dandeenyu jedhanii loluu dhiisanii firraa waan Rabbiin godhu itti ilaalanii, namuu gartee ilma isaatti niitii isaa fudhatee gaara irratti ol bahanii haga danda'an du'aa'ii godhan. Akaakayyuun Rasuulallee ni jira gaafa kana, Abdul Muxalib ni jira. Hoogganaan Qureeshaa gaafa sanii akaakoo Rasuulaati. Akaakoo Rasuulaa kanaa duuba horii jidduu san jiru hedduu booji'ee fudhatee jennaan, gaala akaakoo Rasuulaa Abdul Muxalib kanallee gaala 200 fudhate. Gaala isaa fudhatee dhageennan Abdul Muxalib akaakoo Rasuulaa Abrahaa kanatti dhufe. Abrahaan akaakoo Rasuulaa kana hogguu arge, nama bareedaa namaati, nama dheeraa namaati, nama jira namaati, nama ija nama guutu agarraan siree kabajaa isaa irra taa'utti jirurraa ka'ee, Abrahaan "Koottu asirra taa'ii" jedheen, "Namni akka keetti lafa taa'uun hin malle." Akkasitti Abrahaa waan inni ta'e, waan Abdulmuxalib ta'e iyyuu hin beekne, argama argeen kabaje. Akkasitti irra teechisee, "Waan si fide himadhuu" jedheeni jennaan, "Ani bar dura taa'aa Qureeshaati. Lafati amma itti duulaa jirtu kana hoogganaan bar ana yookaan damiinni anaa" jeen. "Akkasi, ee bareeda. Maal feetere?" jennaan, "Wanni an fedhu, dhimmi na fide, gaalawwan ati boojite keessa gaalli 200 kiyya jira. Akka gartee gaalawwan kana nuu deebifte, gaala kiyya 200 kiyya illee naa deebiftu barbaadaa" jedhe. "Yaa abbooree, fogguu si arge baraa si kabaje. Nama guddaa tokko na fakkaate. Fakkaattee jirta. Guutuu namaa na fakkaatte. Amma ammoo si tuffadhee jira" jedhe. "An kabajaa teessan yookaan waan isin ittiin mul'attan, ittiin beeytan, beeytii isinirra itti mul'attan, beeytii isinirraa jigsuu deema. Ati ammoo gad xiqqeessitee inumaa dachii naa kennitee, waa hunda naa dhiiftee, gaaluma kiyya naa deebis jettee na gaafattaayii. Ee, gaalli kiyya ana malee abbaa biroo hin qabu. Beeytiin abbaa qabdi. Yoo itti si dhiisellee, yoo irraa si dhoowwellee isa jirti" jetti. "Eega waan ati na gaafattu waan laaftuu taate" jedhe. Abrahaan gaala isaa deebisee fi namoota garii waan irraa booji'e deddeebiseef. Amma Abdulmuxalib beeytii bira dhaabatee walaloo wahii jedhee, "Yaa Rabbi, namni haga danda'u mana fiirraa in tikfatta. Nuti humna hin qabnu ardha kan ittiin tiksinu mana kee, kunuun nuun quban qabaatini beeytii teetirraa tikfadhu" jee Rabbi. Nuti humna dhabattu nu godhe. Jedheeni beeyti fi Rabbi walitti dhiise, waan Rabbiin Abrahaa godhu laaluuf jecha irraa fagaate, gaara gubbatti ol bahee achi gubbaa daawwataa jiran. Wayta inni bira gahe, Waadi Muhassar bakka jedhamu hogguu inni gahe, Rabbiin akkuma amma himu kanatti jeettii bahararraa bararte tasaaruka sadiin deemtu fidee itti gadi roobse. Akka reefii humne sanitti gariin isaanii bakkuma sanitti du'ee, gariin isaanii madaawee haga deemu deemee du'ee karatti, gariin madoo sanii wajjiin gale. Eega gale du'e, gariin ammoo ka bahelleen numa jira. Oduu dabarsuuf jecha tokko tokko ka madaawee fayyelleen numa jira. Duuba wayta isaan gara baytii oofan, arbi Mahmuud jedhamu kun deemuu dida. Wayta isaan if duuba deebisanii gara San'aa deebisan, arbi kun ni fiiga. Tumanii dadhaban. Osoma akkanatti jiran, akkuma reefuu jenne sanitti, shimbirroon Abaabiil jedhamtu, gareen xayyaara jeettiiwwan lolaa, barartee dhuftee akkasitti akka reef jenne san isaan gootee, dhabamanii, xasaaranii, hoongawanii bakka sanii if duuba deebi'an. Rabbiin baytii akkasitti tiksee ilaa haga guyyaa ardhaatti jirti. Isiin tun Nabiyallah Ibraahimii fi Ismaa'iil jaare. Warri gariin ammoo maleeykattu jaaruu jedhani. Ammoo nassiin aayata Qur'aanaa Nabiyallah Ibraahimii fi Ismaa'iiltu jaare. Ammoo Nabiin waan jedhu, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, nabiyyima tokko ta'ee ergamee beeytii hajju malee ka beeytiin hajjin ima hin jirreya. Nabiyyima fedhe ta'e ka beeytiin hajjin ima hin jirreya. Maybe akkan sehu yoo beeytiin gartee Nabiyallah Ibraahimii fi Ismaa'il irratti ka jaaramte taatellee, bakkeen beeytii sun numa jira. Nabiyyiin martuu ka Nabiyallah Ibraahim dura jirulleen dhaqeetuma bakka san gartee akkuma ta'ettu xawaafeetuma biraa deema fakkaatti. Allahu a'lam, Rabbittu beeka. Duuba Abrahaan hoo? Abrahaan nama gartee achi du'ee miti. Madaan guddattu gahee, madaan guddoon geettee, achii fuudhanii Sana'attiin deebi'anii, gogaan irra ka'ee, foon foon ta'ee, akka ilmoo lukkuu gartee ciicii lukkuu amma dhalattee qubni keessa gadi seenu ta'ee, humna humnaan kotteen irraa buuttee, akka nama qormaataa qeensi irraa bu'ee, qubni irraa bu'ee, tokko tokkoon osoo bu'u, booda Rabbiin waan isa godhe, onnee inni ittiin jaynoomee Baytullahi al-Atiiq ittiin duule san itti nama qabe. Rabbiin bakkuma namni irraa waa kaaseen nama qaba. Onnee inni ittiin jaynoomee ittiin duule san, osomaa inni jiru qomti isaa tun bakka lamatti banamtee dhootee, onneen tun gadi baate. Waa xiqqoo booda saniin du'e jechuu. Abrahaan jazaa isaa argatee Rabbi bira. Guyyaa sanarraa qabee duuba Rabbiin beeytiin tikse. Nabiin keenya gaafa bara jahaffaa hijiraa jechuu, gaafa Hudaybiyyaa ka Beeytullahi al-Atiiqitti duule, ka beeytii xawaafaaf jecha deeme, wayta agartee Qureeshi Makkaa itti baatee dhoowwite, lolullee fedhee eegasii dhiise. Gaala hogguu gara beeytii oofu gaalli deemuu fiiditi. Wayta if duuba deebisu gaalli Rasuulaa in deema. Waa jedhe. Saxaaban waa jejjennaan amala kaafte. Amala kaafte, gaalli amala kaafteetiif daddarbiti isaan jennaan, no, gaalli waa ajaja diddee yookaan amala kaasuun waa isiin hin malu bar. Wama gartee arba gaafa san gartee fuuldura deemuu dhoowwettu dhoowwee jedhe. Idaa Rabbiin gaafa san nabii keenya seenuu isaan feene, gaalli akkasi deemuu diddee bakka sanatti walii galtee godhatanii duuba deebi'anii amata itti aanu torbaffaa. Amatti aanu torbaffaa, baatii akkasii akka 11ffaa, akka amma nu keessa jirru, akka amma nu keessa jirru ruuta islaamaa Dulqicdaa, baatii akkasii dhoowwamee, baatii jahaffaatti akkasii dhoowwamee, baatii bara jahaffaa baatii 11ffaa islaamaa dhoowwamee, bara torbaffaa baatii 11 Dulqicdaa amata itti aanu seenee xawaafee, amata itti aanu saddeettaffaa baatii Ramadaanaa baatii saglaffaa Baytiin guutuun yookaan Makkaan guutuun harka Islaamatti deebite jechuudha. Akkuma gaafa san gartee arbi dhoowwametti akkasumatti gaalli Rasuulalleen dhoowwamee if duuba deebi'ee, guyyaa biroo ammoo Rabbiin hayyamee akka nama isin hime kanatti amata itti aanu xiqqooma xawaafee dabree amma saddeettaffaa Rabbiin dachii Makkaa san dachii Islaamaa godhe jechuudha. Abrahaan akkasitti du'e, beeytin akkasitti lalistee haftee ila yoominaa haada. Ni'imaa san duuba Oromoo Qureesha Makkaa irratti lakkaawachuuf jecha Beeytullahi al-Atiiq isaan keessa jirti fi kabajaa Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi baruma san keessa dhalate, baatima lamaan san keessa, baatima takka dhumtee baatii itti aantu keessa dhalate. Sharafa keetiif yaa Muhammad, akka itti nuti gartee bakkeen tun bakka gartee waan ijoo Islaamati, bakkeen tun bakka qiblaa Islaamati, bakkeen tun bakka Qur'aan itti bu'u, bakkeen tun bakka ati itti ergamuu heddu, kana hundaafi Abrahaa deebifne bar. Duuba alam tara, hin dhageenne yaa Muhammad, kayfa fa'ala rabbuka, akka Rabbiin kee godhe hin dhageenne, bi ashaabil fiili, warra arba qabatee duule? Arbi waan gaafa san irra jabaa kan namni qabatee ittiin duulu jechuudha. Arabni bakka san hin geenne arba qabatanii duuluu san mootummaa guguurdoo malee. Warra arba qabatee duulu duule san Baytullah al-Atiiq jigsutti deeme san waan nu goone hin dhageenye. Alam yaj'al, hin goone Rabbiin, kaydahum, yaada isaanii yookaan mala isaanii, fi tadliilin, ka fashil hin goone? Yoom bakka gayan yaadni isaanii bakka hin geennefi bar. Baytiin kun haga guyyaa har'aatti hin jirti. Wa arsala alayhim, Rabbiin isaanitti erge, xayran, shimbirree, abaabiil, garee abaabiil jedhamtu, maqaa shimbirreewwan saniiti, garee duula saniiti isaanitti erge. Tarmiihim, isaan darbatti, bihijaaratin, dhakaa, min sijjiilin, dhoqqee ibidarraa kuusame, haga hataraa, haga shumburaa, haga misiraa akkanaa qabattee itti darbiti. Faja'alahum, Rabbiin ni godhe warra ashaabul fiil san, ka'asfin, akka yookaan citaa yookaan xalayaa tokko, waraqaa tokko, ma'kuulin, bullaawee, cicciramee bullaawee godhe bar. Akhira suuraa fiil. Walillaahi alhamdu wal minna. Bismillahi rahmaan rahiim. Ilaafi Quraysh. Suuraan tun suuraa Quraysh jedhamti. Isiin lakkoofsatti suuraa dhibbaa fi reef dogoggore. Ilaafi Quraysh kan lakkoofne isin sirreeffadha jechuun 105 hogguu an jedhee kun dhibbaa fi meeqa taati? Kitaabuma bira jira, nama tolchaatti rakkadhaa miti, meeqa adda baasa. Okay, Liilaa fi Qureeshin lakkoofsa 106ffaa sirrii jira. Reef 105 jedhee, alamtaraan 105 lakkoofsa tartiiba Quraanii 105. Liilaa fi Qureeshin lakkoofsa tartiiba Quraanaatti 106. Isiin ammoo bu'iisa keessatti suurama kanatti aantee bute, suuraa 20ffaa Quraanaatti jechuu bu'uu keessatti. Liilaa fi Qureeshin, alamtaraani suuraa kaafiruunaa boodatti aante. Liilaa fi Qureeshin ammoo suurama kanatti aantee, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiilii kanatti. Obsi, waa qaraasutti jira, mee naa obsi.